Yoya nagini kay sambarada dagipatuta porana global media dantu mirgabita ta buya kana kabani san dianeter nami dantu tani santim ansora jermat dira marda oromia likalchu magal nakamte ta dum bifta kuma nami nargini mbate agam akwari la nargimuti aduntun sadita te bakedan dantu tun full media wasaid tufun tugusite argamu jirt nami guddo made fatu jir doktor sabnu humne kajelcha Instituti Sainsi Awati Teknologi Topia Wirtu Milena Korana in Totot Astronomy and Astrophysics Research and Development Jeramak Jereti Barak Esia Kana Wana Ranit Gabe Dabe Inum Mumam China Le Tumametu Taten Tum Birtu Sajitate Mulatu Adun Tatin Isungiru Barak Esa Emulat Wanya Kana Mo Marotok Dabe Dabe Umam Wan Tatev Kabadamat Wana Kana Jedanib Sunak Namratis Dubat Guyana Afrika arkaamsa diddam san akkenna Europa bakumna ma diddam tokko biyota kata kabajamao guyana Afrika ya yabamugamta Afrika dan kudani sagal jatam sa diwodofun kabajam akkum media le du ramulat guyan kun ardir finfinetis biyota Afrika e duke sat sagantale akkakati kabajama jirjadan saganta sunirat barre pamoti ogbaru fakifi bot ogumma wansena Afrika e chana garsi sandiata jirjada guyya kan sababe fatu president rashia chief minister imara turki dabarate ogantoti biyota kata dance bagge sani dabarsani jur asuma borana global media len af baguya afrika jamta diddam jambar kuna ma diddam toko getta ni sani jeraja dan tu kan biyala president in america ab joe biden if president masri abdul fatah al sisi imida baya rat mariatan ipsi wajral mautu mautu la tuira baya kumulisu tira hoten tu lamanu marisani gafu itata bilbil angagesa Abu Biden, Maria Al-Sisi wali mtotirat gaye masrin Israeli Palestine wali galte waranta burra Afghan taasiftef garate fatuni sa ipsan ipsu waita usi baasen presidenti ki abdu masri waita baya rat abda kubata mirkane sani jurjet Itum dare khara diplomasi ti Fedi Masri Sudani fi Ethiopia itguta muf ak jirad Ak Amerikan barbad di manjet Ipsi wajir presidenti Masri base fi Reuters gabasamo presidenti lama waligate mirik bisari fi Misoma gare hund khabachisu Tarraki diplomasi ak chimzat waligalani jirjet Ethiopia nirdede bi marikhan ke sawaye mirik bisam mariyatu ak imbarban ipsite jir Canada president in America Duane Donald Trump biyoti sademo aktualigal ter ganso chi ayabanille Ethiopia in America Masri tiklifat jechun akasmalle qabiye waligal ter sun akim barban malatte sun Canada president in America Duane Donald Trump biyoti sademo aktualigal ter ganso chi ayabanille Ethiopia in America Masri tiklifatte jechun akasmalle qabiye waligal ter sun akim malatte sun sunammo ab Donald Trump masrin ida baya taugandit jenna kufta budda gungunsu khasetu errafoten jarmia aga Zimbabwe refi presidenti biyati durani Robert Mugabe bakita walame kotame babame erde binfula wal biyole safe sata akka walamu fajaj dabars Mugabe akken Europa tibannukum lama kudani sagal fes khani lubbu da biyo yuta fula awal biyole sadir gudda biyati arare khesati gototi biyale sa itta walamani tadontadin badia fula talo tisani kutama jedam tut akka tawala mani fedik aban irra fauna chita wala metu akmati mugabe jedaniti yore fi sani baka walcha biyale sa tawala nyati siyasa isani gannukum lama kuda itorba fesa atumbe finna irra fudatan refit bolla basun sirna da itfak arkara manjechun soga kabani man wamfula wala isani lachun kufkaba takka witata dubuya kaletu durdeman adagan jimbalit arare jurt tu khedran namot milo gos mugabe irra wam fula wali sani la chisun kuf daba kaka tagamin gifti duren durani gres mugabe refinam khana boro dudub ma warata ka walam tolchun
seet cabsee waan aadmalee jechuun haata mugaadeen dachaan irratti hin argamne malee taatullee irraa footeen kun loon aawwalee shaniif reetto akka faltuuf murtii dabarsee jira. Dubbiimaan maatii mugaadee Leo Mugaadee miidiyaalee tiyooyyuu dubbatamoo irraa footeen kun murtii biiftana dabarsuu irratti aangoo hin qabu. Aduu abbaan muraa yookiin hoogganaan sirriitu murtii akkasii dabarsee leemman murtii toliyyachuu qabdur jedhe. Waliigaltee waraan dhaabuu Israa'eliif Paalestiin jidduu taasifame lafa qabsiisuuf Gaazaa deebisan ijaaruuf hin qarqaaraa jette Ameerikaan. Ministeeri Ajaalaa Ameerikaa Abbo Antoonii Biliinken irdeebiin gara lolaatti hin deebineef rakkooleen namooma haala yaaddessoo ta'an furuun akka malee murteessaa jedhan. Ittuun garuun Abbo Biliinken Ameerikaan mirga ofirra qolachuu Israa'eliin qarqaartii jedhe. Abbo Biliinken daawwannaa isaa giddu galeessi guyyoota sadii Yerusaalemitti kan jalqabu yooyyuu ta'u irraa footee Israa'el Abbo Benjaamin Netanyahu waliin yaayyuu wal argan. Irrafooteen Netanyahu yoo lolsuunitti mirga ofirra qolachuu Israa'eliif qarqaas guddoo tolchaniif galateeffatu. Mirga ofirra qolachuu qabna akka salphaatti hin laalu. Hamaas waliigaltee cabsuun Israa'el kana leeltaanaan deebiinteen akka malee jajjabdu jechuun akeekkachiisan. Abbo Biliinken akka jedhanitti waraan dhaabu torbaan darbeen dudduuf dippiloomaasiin akka laf jala pireezidaantii Ameerikaa Joo Baayideniin akka jiru. Egaan dhageeffattoota Boorana Global Media daantuu guyyaa kanaaf qabatte dhiyaata. Asuma muummee daantuu dhibiin akka walitti deebinutti nagaa ta'e tura.